يا لك كافي دي متنجرة ورفع بايئتي يا ديكو بابا كان ده تهجر يسوس كريستوس وي كان ده ها كافي دي مو فني همنا تشتاو ايتا ساعتي مساتي مساب يا اني جرو مساب يا اني جرو انت اف جتودا هنا كافي غير او اسمع انا دكوا يا ربي هو يا ربي يا ربي ورغيت اكل كافي جرو جتودا داوتات كينيا شمار كفوني سنين جتو بربادا حكم جرتو نغا كيساني دفيجرا اكما بيكا موغا غرام فيديو سنين جتو ريو باكينو لس مو سنين فاقو ديم باي دوكا سن ديما جتو جتو دا چانا لكنا فراو رتاتا سسكرايب جتو دان غراماتي كينيا تما كما سنين جنة مال الرجال ستة لينسا يوجد تنجتشودا قالت واقع يوان مقاري رنجرا التراسا ونديكا وان دماء الالمي رفجة تشودا دكتوروني يروكو سمو نتماني رو يوم كندو نافي ماني رو جتشودا قالت واقع يوان دم تبريد رجرا مجانس نقار مجرا وان تندو غاري رجرا جتشودا
tikko akuma sinin jecha ture duddan dadabe male hundumtu nagaa jira jechuudha gaariidha dugdi immoo ciniin sun namarran turu bayeessaa naan jechaa jiru jechuudha duddi dhukkubbiin bayeessaa homaan sodaatinii naan jechaa jiru jechuudha akkuma sinin jee baay'ee manoof sodaadhee waan saan beekuuti homaa mitigaa waaqayyo beekaadha hundumaaf danda'aadha hundumaaf waaqayyo waan beekee hojjetuuf waan danda'uuf waan beekuuf durseetu beeka hundumayyuu jechuudha kanaaf jechuudha ammoo kanan dhufe biiftuun barumsaa dhufte jechuudha sa'aati sagalitti as eessa taa'aa turte biiku ala taa'aa turte ani reefummaa kanan dhufe jechuudha ammas ammaa kanan dhufe orofaa baay'ate jechuudha achittis immoo viidiyoon isin immoo waraabee jira orofaan isaa baay'atee achumatti misaa nyaadhee achumatti buna koos dhugee achumatti ganama kan bayetti jechuudha achoolee dhufee jechuudha xiqqoo gadi na wawwaraan jechuudha wanti ciniinsuu jira akka ciniinsuu wayii naan jedhaniiru yoo wanti tokko xiqqoo waan wanti haala jijjiirratee waan si dhukkubu wayii ta'e dafiitii as ga'ii naan jedhani yoommoo humtuun jiru ta'e torbee irraa waan qabdu fudhuuti kottuu shaanxaa kee waan mucaatti baattu naan jedhanii jiru galata waaqayyo torbee irraa jechuudha yeroo koo fixeera yeroon kee dhumeera naan jedhan jechuudha yeroon koo dhumee jira jechuudha jiini sagal dhumeera fixeera ji'a sagal koo jechuudha daa'imti kan itti dhalattu gaa ji'um sagalii ji'a sagal koo fixee amma mucaan gadi ba'u bichaan taa'ee eega jechuudha Bifoo nagaa gaabbame maaltu sitti dhagaame bifu. Shama harka fuunii kabajamtoota daawwattoota leensaa mul'inaa faamilii jirtu nagaa keessatti an nagaa kooti. Kana fakkaata biiftuun illee gammaddeetaa beeku. Hoggaa? Eegaa jirta abbaleessa kee kamitti eegaa jirta? Bareeda. Hoggaa? Eegaa jirta? Shiinillee gugguutii maal eeggachaa jirti waaqayyo immoo guyyaa sanaan dhugaa mee waan magaarii siifaa ta'uu jedha beekamu har'as ta'uu danda'a borus ta'uu danda'a haftaanis ta'uu danda'a himatee dhufu jechuudha kanan isiniin jedha yeroo koo fixadhee finishingii godhee jira jechuudha yoomuma boqodhaa jechaan jira jechuudha galata waaqayyoo isa kanaan nagayeef maqaan isaa eebbifamu maqaan isaa jajamu. Kana booda immoo akka mucaa koo ijoollee koo lamaan kana faana dhufu abdiin qaba. Kanaan isiniin jedha kan inni fasinii gochuu barbaadu kanuma sababbiin isaa jechuudha. Ganama viidiyoo isinii hojjadhe yookiin mucaan qabadhee dhufaa yookiin immoo akkattuu deebi'ee dhufaa ifan isinii godha garuu waan irra ga'ee jedhee isiniif himee jira jechuudha. Waanuma gaariin dhagahee dhufee galata waaqayyoo. Isiniin jechuu barbaada daawwattoota keenya mucaanis taphachaa jira kun akkuma argitan taphachaa jira garaa keessaas jechuudha kana yoo isinitti tolee yaanni koos dubbiin koos yoo isinitti tolee laayikii tuqaa isiniin jedha daawwattoota koo isiniin kabaja isiniin jaalladha waaqayyo gaattii walumaan nuun haga'u gammachuu koos immoo gammachuu keessani gammachuun keessanis gammachuu kooti waaqayyo nuun walumaan nuun gammachiisu jedha walumaan waan hunda nuun agarsiisu jedhaati kadhannaa naaf godha du'aayi naaf godha akka amantii amantii keessaniittiin isiniin jedha biiftuun kun waan nan shabbuqqachaa jirti biiftuu afaan keemee aannan. Areeda fakkaate istii hunadhu aannan dhugaa jirti aannan telmameefi jira jechuudha aannan dhugaa jirti mi'aa ayetu dhuddin jaalatti ishiin ayetu akka hooshin barsiise kana fakkaata daawwattoota keenyaa nagaatti turaa oolmaa gaarii bareedatti turaa isiniin jechuu barbaada. Viidiyoo biraatiin hanga dhufee walitti deebinutti nagaatti nuuf turaa isiniin jennaa chaawu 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 chaawu. Chaawu baay'ee. Chaawu.
نغات نوت راسين انجل نغا باي.